Ni jibbamna garuu waaqni nu jaallata. Jaalalli isaa laphee keenya guutaa. Nu saamuu garuu waaqni nu eebbisa. Waan nuti dhabne hunda deebisee nuuf laataata. Nu ajjeesu garuu waaqni jireenya nu kenna. Du'a keessaa nu baasee lubbuu nuuf laata. Nu barbaaruun garuu waaqni nu eebbisa. Nu tajaajilu ergamaa daaba nu lola. Ni deemna Yesuus karaa kabsee nu baasa. Ni ifna ulfina isaa kalaqifna. Nu irraan fagaanne inni nu eega. Nu waliin deema yeroo hunda. Meeshaa diinni nu irratti tolchee ni fashala. Waaqayyo warra isaa manaaniif ni lola. Sanyii Waaqaatu keessa keenya jira. Ni guddanna, ni baay'ina lafa ni qabanna. Nu irratti kaa'u garuu waaqni nu eega. Waan nu miidhuun hayyamu. Yeroo soddaan dhufu inni nu jajjabeessa. Gooftaan keenya nu hindisu. Numa arrabsamna maqaa keenya balleessu. Garuu waaqni keenya maqaasaa ol kaasa. Nuti ilmaan Waaqaa kan diinni hin hubanne. Iccitiin keenya inni guddaan waaqni nu keessan hojjeta. Ni deemna Yesuus karaa kabsee nu baasa. Ni ifna ulfina isaa kalaqifna. Nu irraan fagaanne inni nu eega. Waliin deema yeroo hunda. Nu irratti ka'u garuu akkuma qabna. Humna Waaqaa jalaa boo irratti qabna. Yeroo hunda waaqni nu waliin jira. Inni nu barsiisa, nu gargaara deema. Jireenyi keenya mallattoo Waaqaadha. Warra dhukkubsatan fayyifna. Warra gaddaa jiran ni jajjabeessina. Sanyiin samii nutti faaja'ee dhaloota ni fayyisa. Ni kana haala hunda keessa. Ni ifna dukkana keessatti fataana. Nu mo'achuu hin danda'an loltuu Waaqaatu nu eega. Inni nu fayyisee lubbuu nuuf laate. Nu irratti meeshaa hojjetan ni laamsha. Injifannoo Waaqaa jala deemna. Lafa ni qabanna. Noomu jibee jabeeffanna. Lafa ni qabanna hundaa jabeeffanna. Ni lalifanni jaagodhanna. Bara baraan ni jiranna. Faartuun nanduun eenyutu nu waliin jira. Fayyina beeksifna. Warra jajjabeessina. Warra dhukkubsatan ni fayyisna. Warra dabaan eebbifna. Injifannoo Waaqayyo nuuf kennamni.